Assalaamu alaikum uummata babbareedu, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha. Har'a waan isin agarsiisuu fedhu akkaataa ijoollee teenya xixiqqoo harka isaanii akka daddafanii dhiqatan waan isaan barsiisu. Hedduu waan mana keessatti isaan bakka easytti jechuu qallaalitti akka wanni ta'u. Kun amma bishaanii, bishaan keessa kanaan qaba. Kuni maali? Filfil daakame. Filfil daakameen akkana godha jechuudha. Amma waan hin jiru, mucaa kiyya amata 8 na bira jira. Isaaniin godhi ja'anii ammaar. Now one finger touch the water. This is like germ, okay? Tuqi, tuqi, naqi. Okay, take it out. What do you have in your finger? Show me. Do you have the germ? Yeah? Yeah. Okay, now can you, kuni saabuna, saabuna harkatti dhiqatan. Yeah. Can you dip it in here, your finger? Dip it properly. Yeah. Okay. Now dip it in there. What happened? What happened? It got clean. Huh? It got clean. It got clean. So, ni ajaa'ibe. What does it mean? It's okay. Don't mix it now. It's okay. What does it mean? Hmm? What does it mean? It's very important to Yeah, it's very important to wash our house, our hand jechuudha. Kanaafuu akkana jechuudha. Amma filfilumaa fi bishaaniin itti naqee, gizee saabuna quba haayee itti naqee, gamas wanni godhe jechuudha. Ni dhiqe, clean godhe gartanii. Kanaafuu harka dhiqachuun akkasumatti dhukkuba ammaa kanarraa nu eega inshaallah. Haafes udu'achuun ifiifuu xaharummaadha. Sunis hedduu nu barbaachisaadha. Kanan isin garsiisa jeetiin dhufe, hope isin fayyada jeetiin abdii qaba inshaallah. Akkasitti ijoollee teenya encourage godhaadha, ammallee godhuu fedha. You already done it. You already done. All the bacteria and the germs gone now. Okay, we have to do it again if you want to experiment again. Akkasii yoo jaalattan like, share fi subscribe godha. Hedduu galatooma. Viidiyoo biraatiin wal agarra inshaallah. Ammaas wanni kun hedduu waan haasawamaa taheefin kana wanni trick kana isin garsiisuuf dhufe. Inni jaalattan jeetiin abdii qaba. Yaa, like, share fi subscribe godha. Inshaallah viidiyoo biraatiin walitti deebina. Assalaamu alaikum.